harkafuunni akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa kun qophii addaati. Qophii addaa koo guyyaarraatiin naannoo Oromiyaa godina Booranaatti maaltu ta'e yookiin maaltu adeemaa jira kan jedhuun qindeeffadhee isin biraan ga'uuf dhiyaadhee jira. Sagantaa kana qindeessee kan isin biraan ga'an ayyaantu taayyee hagaa xumura qophii kootiitti nafaana turaan isiniin jira. Mee gamanumaan viidiyoo naannicharraa arganne tokko daawwannee walitti adeemna. Egaa akkuma viidiyoo kana ilaaltanitti viidiyoon kun hiriira mormiidha. Hiriirri mormii kun akkamitti jalqabe yookiin immoo maaliif hiriirri mormii kun ba'ame yoo jenne naannoo Oromiyaa godina Booranaa naamiyootti bitootessa shanii bara 2024 dargaggoo gannaa 24 qallaa Boonayyaa nama jedhamu qaamolee nageenya mootummaatiin haala suukkanneessaa ta'e reebame akka ajjeefamedha. Egaa muffii kanarraati kan ka'e jiraattonni naannoo sanaa hiriira mormii ba'anii mana teenyeen duunuu callifnee mana teenyee duun qabnu jechuudhaan yeroo ammaa kanatti hiriira mormii dhageessisaati kan isaan jiranii. Egaa akka maatiin dargaggoo kanaa Addis Istaandardii waliin turtii taasisee dubbate irratti galgala naannoo sa'a lamaatti naannoo Mazooriyaa irraa bobaa bituu fi nama waliin mootoraan imalaatu jiru hidhattoota mootummaatiin marfamee qabamee jira. Jalqaba dhukaasa dhukaasaniiti kan isaan dhaabsisanii achi rukutanii lafatti kuffisanii ciqilee isaallee akka cabsanii yookiin tumuudhaan lafatti tumuu eegalan jira. Jiraataan kun yookiin immoo maatiin dargaggoo kana egaa yeroo hammaa kanatti kutaalee Oromiyaa kutaa garaagaraa keessatti ajjeecha suukkanneessaa ajjeecha baay'ee nama jibbisiisudha. Yeroo ammaa kanatti kan gaggeeffamaa jiru mana amantaa keessaa gadi baasanii dargaggoo ajjeesanii macaafa qulqulluu lapheerra kaanii deemu akkasumallee dargaggoo manaa gadi ba'ee karaarra deemaa jiru itti dhukaasanii ajjeesu. Oromiyaa keessatti yeroo ammaa kanatti waan baratamaa dhufeedha. Egaa yeroo garaagaraa keessatti Oromiyaa keessatti jechuudha haadholiidhaaf, abbootiidhaaf, dargaggoo qarreedhaaf, qeerroodhaaf illee yeroo ammaa kanatti calluma jechuudhaanidha. Yeroo ammaa kanatti ajjeechaan irratti kan inni gaggeeffamaati jiru dargaggoo dargaggeettii abbootii yijja mootii utuu hin jedhin aanaa boosatti keessatti barootuma kana keessa wanti ta'e jechuudha ilma kee bosona keessa jira jechuudhaani dubartii kabajamtuu ulfaattuu mana keessaa gadi baasanii rarsaasatti roobsaniiti kan ajjeesanii sunillee namoota hedduu dheekkamsiisee sooshaal miidiyaa kana gubbaarrallee deemaati kan inni jiru. Egaa naannoo godina Wallagga Lixaa Oromiyaa keessatti yeroo garaagaraa keessatti boolla qochisiisanii dargaggoota achi keessatti rashanuu akkasumallee naannoo Gujii kana naannoo Boorana kana keessatti taateen kunillee babal'ataati kan inni Oromiyaa keessatti yeroo ammaa kanatti deemaa jiru. Haaluma kanaan walqabatee egaa naannoo Oromiyaa godina Booranaa aanaa mi'ootti gaafa shanii jechuudha. Dargaggoo Boonayyaa nama jedhamu qaamolee nageenya mootummaatiin haala suukkanneessaatiidhaan kan inni ajjeefame. Erga ajjeefame boodallee qabeenya isaa inni qabu mootorii isaaf akkasumallee maallaqa inni kiisii keessaa qabu kan inni hojjetataa tolellee akka isaan fudhatanidha. Egaa maatiin dargaggoo kanaa kan Addis Istaandardii waliin dubbatetti jechuudha. Egaa dhimma kana irratti jiraattonni aanaa mi'ootti hiriira bahuudhaani qaama gocha kana raawwatee seeratti dhiyaatutti hin awwaallu jechuudhaan mormii dhageessaati kan isaan oolanii. Qaamni mucaa kana irratti yakka hojjete, qaamni mucaa kana ajjeese seeratti haganni nuu dhiyaatutti nuti dargaggoo keenya kana hin awwaallannu jechuudhaan. Akkasumallee akkuma viidiyoo kanarraa argannetti kantiibaan magaalaa kana bulchaa jiru akkasumallee jaarsoliin biyya kana jiran nurraa callisanii waan jiranii fi nuti immoo callifnee mana keenya keessa teenyee hin duunu callisnee mana
keenya taa'u mana keessa teenye duun kuni dhugaa jechuudhaanidha yeroo isaan itti hiriira ba'aniiti bifamuufiif akkasumallee dheekkamsa qabuunidha kan isaanii hiriira ba'anii sagalee isaanii dhaggeessifachaa oolanii akkasumallee kutaalee oromiyaa garaa garaa keessatti taateen kuni geggeeffamaati yookiin akka waan baratameettidha yeroo ammaa kanatti gochi kun kan inni raawwatamaatti jiru kanaafiyyuu kutaalee oromiyaa keessaati bakkoota dubbannee bakkoota dhiisnu hin jiru amma akka wal ga'utti deemaa jira waan ta'eefi egaa dararaan akka akkanaa kuni oromiyaa kutaalee garaa garaa keessatti ajjechaa suukkanneessaa qaamolee mootummaatiin raawwachaa jira egaa uummanni booranaa namiyootti callifnee hin duunuu duyinurraa dhaabbachuu qabaa qeerroof qarreen keenya hawwan keenya abbootiin keenyarraati haa dhaabbatu jechuudhaan hiriira mormii ba'aniiti sagalee isaanii dhaggeessifachaa oolanii. Taateen kun yeroo hammaa kanatti taateen gocha akkasii oromiyaa kutaalee garaa garaa keessatti geggeeffamaati kan inni jiru. Egaa oromoo kutaalee garaa garaa keessa yoo jiraannellee oromoon tokko ta'ee ajjeechaan suukkanneessa akkasii oromoo kutaalee garaa garaa keessa jiran irraa akka dhaabbatuu fi akka sagalee uummata sanaaf illee akka sagalee ta'an dhaamsa qophii keenyaati. Akkasuma immoo naannoo oromiyaa godina booranaatti taateen kun kan inni ta'e. Akkasuma uummanni achi jiran illee hiriira mormii ba'aniiti yeroo ammaa kana sagalee isaanii dhaggeessifachuutti jiru. Akkasumas ijoolleen oromoo kutaalee garaa garaa keessa jiraatanii dargaggoo qal'aa boonayyaaf sagalee ta'a. Akkuma uummanni suni gumaan mucaa keenyaa nuuf haa bu'u amma gumaan mucaa keenyaa nuuf haa bu'utti illee awwaallannu jechuudhaani bifa muftiif xiiqiidhaani hiriira ba'eeti mirgi keenya nuuf haa eegamu manaa gadi baanee du'uu hin qabnu mana teenyees du'uu hin qabnu jechuudhaanidha yeroo ammaa kanatti hiriira mormiiti ba'aniiti kan isaan jiranii. Uummata kanaaf sagalee taanee gumaan mucaa kanaallee haba'u akkasuma immoo oromiyaa kutaalee garaa garaa keessatti ajjeechaa suukkanneessaa aala malee geggeeffamaa jiru hundi quba ol qabanne uummata kanaaf sagalee taanuun dhaamsaa qophii keenyaati. Egaa qophii koo guyyaa irraa keessatti naannoo oromiyaa godina booranaa naamiyootti maaltu adeemsifamaa jira maaltu ta'e kan jedhu isin biraan kan ga'aa ture an ayyaantu taayyeedha. Torban qophii biroosiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii qabaataadha.